Bosh shimallis abdiisaa President bulchiinsa mootummaa naannoo of kabajamoo Kabajamo, girmaa amantee Amante, Sadarkatana, President qindeessaa the baadiyyaa Badia, Kabajam Toto, Gantota Federal of Birole, Kabajamo, Obotijani Nasir, Kantiba Magale Jimma, Kale, Kabajamo, Botari Godina Lubabora, Kabajam Tota, Hogantota Godina Lefi, aanaalee asitti argamtan kabajamtoota abbootii amantaa abbootii gadaa jaarsolii biyyaa jarsoli biya bultoota misooma dammaa kana keessatti sat adaruruman sochotani saganta kana rat jirtan hunda dura biyya moti baajifaar biyya shanan gibee akkasumas immoo biyya jaalalaaf tokkummaa jimmatti baga nagaan dhuftan anaa dhufu ashamaas jechuu barbaada carraa pootenshaala godinni jimmaa qabuus ta'e lixni oromiyaa akka olii galaatti akka guutuu oromiyaatti gama misooma dammaatiin qabu hedduu olaanaadha damma gosa adda addaa baayyinaan qulqullinaan akkasumas immoo sonatti dabaluudhaan yoo hojjan jiruuf jireenya ummata keenyaa jijjiiruudhaaf. dhabbatamatti akka dandeenyu hubachuu ni dandeenya haa ta'u malee tooftaa kaleessaatiin karoora idilee barameen hojjennee eebuu misoomaa ummata keenyaa akkasumas immoo fedhii badaadhiinaa hawaasa kan keenyaa guutuu hin dandeenyu badaadhiina milkeessuudhaaf karoora addaa toftaa haaraa hoggansa quuqamaa qabuu fi xiiqii qabu barbaada akkasumas immoo. hoggan sabboonummaa dhugaa gaaf keessaa qabu barbaada. akkuma kaleessa qamadii keenyaan karoora haaraa karora hara initiative hara hojii ajaib bona kana keessatti jallisiidhaan qamadii oomishnee injifannoodhaan baane hojii misooma inji fanno ran bane ba jira waan ef karoora addaa tofta haaraa hojii misooma dammaa kana karaa finiinsuu dandaun quuqama gaggeessummaa keenya kan itti agarsiisu ta'uu sarra jiraata kanarraa ka'ee keessattuu kabajamoon pirezidaantiin kan keenyaa obbo shimallis abdiisaa yeroo daawwannaa hojii jimmaaf godinaalee lixa oroomiyaatti taasisaa turan potenshaala jiru ilaalanii bosana qabnu bona qabnu buna qabnu abaaboo adda addaa godinaalee kana keessa jiran akkasumas immoo bishaan gahaa qabnuu fi haala mijaahaa misooma kanniisaadhaaf. qabnu hubachu ubatani garu mo carrakan asir carrakan asir nan fayedama akka kasa wan hunda olimmo carankun sabamni sababni sadarka barbada mut fayedamu tin dendeñ hanqina hogansaf de kasudan kallati hara akasumasi mo karora initiative mi so madamma kana akka kallatti tikau danda jiru kanarra en Dubbachuudhaaf gaggeessummaa quuqama uummataa qabuu fi akkasumas immoo xiiqii olaanaa of keessaa qabu uummata fayyadamummaa isaa dabaluu fi bal'isuutti hin dandeenyu pirezidaantiin keenya waan agarsiisaniif inisheetiivii kanaafis ka'umsa waan ta'aniif maqaa kootiif maqaa bulchiinsa godina keenyaa maqaa uummata keenya hundaan galata guddaa ulfina guddaa isaaniif dabarsuu barbaada.

ከበጀምቶተ ህርማቶታ ጎድናሊ አዳዳር ራስ ተርገምተን ከበጀምቶተ ጅማ ሰገንታ ከነረ ተርገምተን ሁንደ ሰገንታ ሃራ ኢኒሼቲቭ ሚሶማ ደማ ኦሮሚያ መተዱሬ ኦሮሚያ ገላነ ደማ ጎነ ጀዱን ቆፓ ይከነረ ተርገሙን ጫራ አርገቹ ኮቲቭ በርባዳ Oromiyaan dachii carraalee hedduu fi naannoo qabeenya uumamaa dilbii qabdudha. Yaa ta'u malee qabeenyaaf carraa qabnu kun misoomee gara dinagdeetti jijjiiramee ummata keenya keenyayyummaa keessaa baasuu hin dandeenye. Rakkoo kana buura irraa jijjiiruuf bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa tarkaanfii haaraa jiruuf jireenya uummata keenya baadiyyaa jijjiiruu danda'an qopheessuun hojiirra oolchaa jira. Isaan keessaa tarkaanfii haaraa Inishetiivii Misooma Dammaa Oromiyaa. oromiyaa galaana dammaa goona jedhu Oromia galana damma go na jelu harra jimmat lapsamu isato koda. Kanandura lapsin tarkanfi hara bunafshai nakamterat lapsamejra lapsin tarkanfi misomak labsamee jira labsiin tarkaanfii haaraa tarkanfi shaashimanne irratti labsamee jira labsiin tarkaanfii haaraa misooma dammaa jimmaa declaration arra asitti labsamaa baga gammaddan labsiin biroos waljalaa duubaan gara fuulduraatti kan itti deeman ta'u ka'umsi yaada kanaa bara darbe yeroo jiilli kabajamuu pirezidaantii obbo shimallis isaatiin durfamu goodinaalee lixa oromiyaa daawwatetti carraa misooma dammaa jiru waliin yommuu laalamu hojiin misooma dammaa gaggeeffamaa jiru sadarkaa gadaanaarra kan jiru ta'uu isaati hudhaan guddaan adda ba'e hanqina dhi'eessii gaagura ammayyaa Yommuu ta'u innumti dhiyaatus sa'a qaala'a waan ta'eef qonnaan bulaan keenya baay'inaan fudhatee jedhamuu hin dandeenye rakkoo kana furuufis dhaabbata misooma naannoo keenyaa kan ta'e dhaabbanni bosonaa fi bineensa bosonaa oromiyaa oomisha xaawulaa oomishu keessaa dhibbantaa soddoma kan ta'e akka dhi'eessuuf dargaggoonni intarpiraayizii maakiroof xixiqqaa gurmaa'an immoo xaawulaa kana fudhatanii garagaaguraa ammayyaa kuma dhibba Qopheessun qonnaan bulaaf gatii madaalawaan akka dhiyaatu kabajamoo pirezidaantiin keenya kallattii kennan. Sababa murtii kanaatiin gatiin gaagura sagantaa kanaan dhiyaatu kan gabaarraa dhibbantaa shantamaa oliin kan galbu yommuu ta'u. Hanga ammaatti xaawulaan meetirkiiwwan kuma ol kan qarshii miliyoona diddamii sagalitti shallagamu dhiyaate. Gaagurri kuma kudha harka qonnaan bulaan kan gahee ta'u gaagurri kuma shantamii jedhamu yeroo ammaatti. Interpreter keenyaan hojjetamaa jira oomishni dammaa sagantaa kanaan oomishamu rakkoo gabaa akka hin qunnamne hojiin walitti dhamsa gabaa mijeessuu hojjetamaa jira kana keessaa tokko warshaan damma qindeessu kan paarkii qonna qindaa'a bulbulaa keessatti ijaaramaa jiru qophii qophiisaa xumuruudhaan yeroo gabaabaa keessatti oomisha dammaa kana kallattiidhaan qonnaan bultoota keenya kilaasara dammaatiin gurmaa. Dhumarratti isin maqaa hojjetan irraa fudhachuudhaaf olii ga'ameera milkaa'insa sagantaa kanaatiif gumaacha kan gootan keessumaayyuu bulchiinsa goodina jimmaa seektaraalee naannoodhaa hanga aanaatti jirtan koree olaanaaf koree xixiqqaadhaan ijaaramtanii sagantaan kun sadarkaa kanatti akka miidhagu gootan maqaa kootiif maqaa seektara misooma baadiyyaatiin isin galateeffachuun barbaada isinillee naa galateeffadha. Qabeenya uumamaa keenya kunuunsinee karaa itti fufiinsa qabuunis irraa fayyadamaa Oromiyaa galaana dammaa gochuun badhaadhina maatii ni mirkaneessinaa labsii jimmaa yookiin jimmaa deekilaareeshiniin baga geessan ulfaadha. Itti ansuudhaan kabajamoo pirezidaantiin keenya as ba'aanii gaagura asitti qophaa'ee gara kuma kan ta'u akka goodina jimmaatti. aanota jimmati akkasumas qonnaan bultoota adda dureedhaaf akka da erga kennanii booda asumaan qajeelfama hojii kajelfama hojiakasa dabarsanan gara waltajjitti tajjitafira galatooma wal